የሚደርሰው ስለሌለ ቀጣይ ዙር ይህን አሸንፈን ቀጣዩን አሸንፈን 2-0 ቀተናት ነው የምንሄደው። በአይጥ መርዝ የሚጫወት ሰው ካለ ፈልጉ ሄዳችሁ ስኛለሁ። Comment ላይ ጽፋችሁ ማምጣት ነው። Guys, tap tap godhaa mee rabbi jedhaati. Tap tapuma godhaa. አቤት teamwork ኣችሁ ያስቀናል። እኔ እኮ ቤተሰብ ንጉስ ነኝ የምላችሁ ለዛ ነው። You are not lose upon her for me ብለሃል። Thank you so much. Seenaa kana namni jijjiiru hin jiru. እስራኤል የኔ አባት double tap አድርጉ። እኔ እኮ family የእናንተ tap tap እኮ ነው የሚገርመኝ። እኔ በ tap tap ሰው እያሰቃያችሁ እኮ ነው። አቤት family ይላል። Isa bira akka tap tap godhan argitanii simmaa tap tap hin godhan. ፕሬዚዳንት ማሜ thank you so much። ካለ ሄዳችሁ በቀደም ተጫውተናል፣ ጻፉ። በአይጥ መርዝ የሚጫወት ከሆነ Sulxii maal jettee? I will play። ሁላችሁም double tap አድርጉ። ቴዲ እስራኤል ቀጣይ ዙር ታጫውተኛለህ አንተ። አሁን ይሄንን 1-0 እንሆናለን። ከዛ ቀጣይ ዙር ምናልባት ካልመጡ timing ላይ ካልመጡ ቀጣይ ዙር ደግሞ እንለበልባቸዋለን። ያራዳ ልጅ ቀጣይ ዙር የቀረውን ወስደን Guys, dhumarratti mee yaala. ሁላችሁም double tap አቂዳሉ። My family ትለያላችሁ። ክብሩልኝ፣ ከፍ በሉ። እኔ በጣም ነው የምወዳችሁ። Timing ጠብቁ። Timing, keep timing ቤተሰብ። Koomantii barreessaa isinaanuma jala taa'ati. እሷን ቀጥተን እንሄዳለን። Isinaanuma jala ta'a koomantii barreessaa tap tap illee hin godhinaa. 1-0 እችን ካሸነፍን 2-0 እሷን ቀጥተን እንሄዳለን። Glove አላችሁ ያዙ፣ glove ዋን ማለት ነው። Glove አለን፣ ሁለት glove አለን። Guys, amma kana ni wallaahi kana amma kan waa adabbiiti. Waa adabbiiti guys, share godhaa አሁን please. አዲስ game ስለጀመርን ወይኔ yaa rabbiiti yaadachuu deema. እንዳለ እንደ ቅድም በ3 እጥፍ ነው መብለጥ አለብን ከሷ በ tap tap። ተመልከቱ። አቤት tap tap ሲሄድ look at this Bareessa biyya maal haasoo kun gurbaan bayasi. በ double tap በ2 እጥፍ ከሷ መብለጥ አለብን። Akka wayisi namaatu finfinneetti asirraa fuudha. Maal? Silkii takka sikkanna silkuma takka. Waa osoo maal jettu gaanu silkii shaniin baadhee galaa jira. Yaadin yaadin habibti nama hedduun naa qabee deemaaniiti. Yaadin atummaa mataa keetiin fayyaan gali bichaashi. Habibti እንኳን አይደለም ስልክ አንቺ ሻንጣ takka guutuu irratti kan jedhu Silkii si kabalchiisa garuu waan guddaa si kabalchiisan eerpoortii irratti akka dhageetti. ዳክል ከዛም amma silkii ሲጀመር waanan bituun sin qabu silkii kiyya sadii qaba kanaan isa guddaadhaan kana na kafalchiisan hiree aroogeedha. Haaroo. Haaraa yaa okay. Ani Silkii kana cufanii jiran cufan. Ganaa dooraa 600 kabalee basiisamuu deema boru. Kai kan koo kun Itoophiyaatti ni banama jedhan dhugaadha miti? Egaa asii baanaan nama dalagaa. Okay. Kanas rakkoon qabu asii baanaan dalagnaan an rakkoo takka hin qabu. ወይ ያደትሴ እኔ ያረቢ ክየ ምን አለበት እነዚህ ካይሮን ልጆች ባላወቅኩ ኖሮ። Maal taate? Atun isin baruu dhiisee jiraadhe. Garaa si balleessine mi? Adada dhiyaataa deemuun kunoo garaan kun bur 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 na jedhaman. Yoom deemtaree? Maaltu si cinqe kee nyaataa jira? Qaallittiin nagaan qabdu erga silaati as jala deemtee yoom galtaree? Jinni sitti haa galu. Uqaabii sitti haa galu. Konkaa. Dee? Maa arrabsamee maa si goote yaafatiyaa? Maal amma amma yoom galtaree yoom kan si nyaachuu jira masruufa naa gochuu jirti? Maaltu isii cinqe? ምነው ታከክሽ በእኔ ኑሮ ላይ አከክሽ የኔን ኑሮ እኔ ሳላከው። Fatiyaa amma sirraan bureeti osoo Itoophiyaa deemtee akkana fudhate jireenya matarra ba'ee jira namni. Amma sirraan bureeti. Namni leenjisan si gargaaruu illee danda'an himan taate asumatti laqqaqaa. Laqqaqu. Yaadaanuu akkamittiin hin lakkaqee waaqni namni hundi jireenyi wadda deematu. Eni family hin qabu, mataa kiyyan dadhabu. Oromoo na dhiisaa, chiggiriinatti ni mina. Dalaguu yoon dhabe bunnaa beetti dalageen jiraadhu, maaliif hin kadhadhee jiraadha? Wallaahi laazim. Aboo intal maaluma haasofitiyyaan. Si jechuu kun yoo dhabame kadhachuurra bunnaa beetti hojjechuu wayya. Hin wayyu wallaahi. Dhugaa keetiidhaan ani Oromoon. Yaa Oromoo, wallaahi dhugaa keetiidha, nama kumaaf wayi hin ta'anii. Fedhan nama gartuu Oromoo. Balagee immoo si. Maaki, guyyaa takka amma makkush rakkadhe siin jedheen naan ergitu. Maal si erga? Birriidha kaa. Ni beektaa, nama Itoophiyaa galaa jiru kana waadaan seentu yoo deemtee guyyuma tokkotti rakkadheetti amma. Maakii, waan na hawwisiisaa jiru sitti himu lubbuu. Jaarsuma namaa na hawwisiisa. Fudhatte bakka tokko. Jaarsa namaa gizee lama sadii naan jette ibsaa hawwite lubbuu. Wallaahi na dhibee bara, na dhibee gizee sadii naan jette bara. Live kanarratti yeneennaat ifa bahi, ifadhu, ifa bahi, no direct ibsaa si hawwisiise akkas jee dubbadhu re. Gizee meeqa naan jettaan, nama bultii qabu gizee afur naan jette irra deddeebitee. Dhugaa sammuun kee kun, ati wallaahi maakii umrii kee caalaa sammuu keetu Sobdee sirraa በጣም fudhatu. ትልቅ ነው sammuun kee, wallaahi nama hubata. Guyyaa haa gizee sadii na gaafatte guys, dhugaa miti. Gizee arras dheengaddas gizee na gaafatu jalaan callis, dheengadda taanis jalaan callis, sadaffaa maa na gaafatte amma hayi. Jaarsuma nama na hawwisiisa maakii. Maal gochuu ibsa hawwiteeti? Ibsaa ammaa dhiisi gaa, yaani maakiyyee ibsa. Mookiriyaa mookiri. Gurorroo kee gubbaa dhaabbadhee na zaanaa. Maxba. Hokkii kana gubbaa dhaabbadhee. Guys, Oromoo wallaahi double copy link godha. Maakiyyee, amma atu jaalalaan ibsaarra qabame jechuudha. Qoy, misaaleen si himuu jira, okay? Tasa akka ibsaarra jaalalaan qabame. Mee maal goota lubbuu, yaani si azzansiisu? Qabu qabamuu, yoo qabamte rakkoon hin jirre, qabamuun bar rakkoon hin jiru. Maaliif jaarsa kiyya jaalattaa jechuu hin danda'u, because namni tokko anallee yoo na jaalate normalidha, jaalachuu ni dandeessa. Garuu chiggiruu ala nam tokko waan hin harkanne jaalataa oolullee maal godhaaf ree, faayidaan qabu bara. Okay, waan si gaafadha. Fatiyyeen du'aa jirti maakii takkiin.